Akkami kan daatu Amma jirtu? Laal fedhu edanuun gabbaasee gurgura. Fedhu boruun gurgura. Meeshaarraa waan qabdu. Yaaboo taa'i kabajuufin akkana callisu jira. Taa'i. Kabajaa mashaa. Taa'i. Way kabajaa. Gattaa'i. Way kabajaa. Taa'i. Quba nuun kaa'inii mijatanaan si keessaa baasaanii taa'i. Hanjamaa akkanaa dhiisi. Hanjamaa. Hanjamuun jirta. Hanjamaa akkanaa dhiisi. Ijatana maali kana na keessaa Waan baasaa? irraas deemi moo ijamaan namaas taa'e jila irraas deemi. Nama dhuftee moo. Maal ijaa baaftaa miti? Duba maal barbaadde? Maaliin si gaafadhe? Maal si Waan kiyyaa. Meeshaan maaltu si ga'e? Maal si Maaltu si ga'e? ga'e meeshaadhaan? Narraa deemi. Maal irraa meeshaa si gabaasa? Maal qaba? Afaan kana si cabsinan. Maal maal cabsaa mi deemi. Ay harkaan tuqi gaa'ina Yeroo dhuftee haaroolee si jira. Haara uleetii miti ulee miti lubbuun si baasa kabajatee deebiin si dhiise Yeroo nas deemi. Kabaja kabaja xiqqoo hanqaan si kabajuufin si dhiise. Way kabajaa maashaadhaan ma kabajee moo? Way kabajaa. Kabajaa tana dinnaan siin garsan. Ee, kabaja. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftaa fi kabajamtoota keenya akkam nagee qabdanii jirtanii baga jiraattanii alhamdulillah rabbil alamin nutis jirra. Banne numa jirra. Dachaanii dhufne har'aan tana Fatiyaan maal qabattee dhuftee jettan har'aan tana akkuma agartetti dachiin rabbii walitti laagamee jira. Maaliif Fatiyaan darsa kan walitti qabdi mana tolchuu deemti takka mana haxaa'uu deemtee jettan ani mana tolchullee hin deemu. Har'aan tana ganamaanuu darsa kana haraajitti fidee warra meeshaa namarraa bituu jechuu kiyya. Haraajitti fideetiin akkasitti gurguruuf hin deema. Maaliif yoo jettan halaas anis gaa waama takka takka inshaalla rabbiin naa milkeessu wayi yaadu jira. Sanumaafin darsa kana takka takkan gurguraa jeetin. Sanumaa majliisa kana nin gurguraa jeetin eega dhufanii wal taanee kalas sirraa funaa jedhanii kutanii maallaqas finnee makinaas finne jedhanii kutanii maallaqa makinaa fidanii yeroo dhufanii eega meeshaa cinaallee gabbaasanii abbaan manaa nu harka qabee akkasi baharii bilbilee jechuu kiyya akkasitti manarraa guruu deemtama maal jeeti baharii itti bilbillaanii baharis dhufutti hin jiraa jeeni hanga bahar dhufuu jee kun uummanni illee ala dhadhaabbachuu jiranii baharillee dhufu jira. Ani baharis dhufus aslan meeshaan tiyya nin gurguradha meeshaa tiyya waan kiyya san immoo nin gurgurra haa dhufu baharis abbaa manaa nu dhorke garuu jarrinis ala dhaabbatanii eeguu jiranii hanga bahar dhufe addaa baasnee meeshaa kiyya nin gurgura bahar na dhorkus hin danda'u bahar aslan mana kanarraa waan takka hin qabu. Bahar ala gali ala bahee jira aluma haa jiraatu. Anaaf ilmaan kiyya akka fenee jiraanna amaanaa nu kennu jechuu kiyya inninis nu kennee jira aslan. Manatti galutti hin jiru alhamdulillah rabbil alamin egaa abbaan jibbee bahee waan jennuun hin qabnu sanumaafu bahar dhufus meeshaa tiyya na dhorkuu hin danda'u haa dhufu yeroo dhufu waan jiru walumaan dhageenya ammaan dubbii tana maal na dhorkee akkamitti egaa uummanni dhufanii meeshaa gabbaasanii harkatti maaliif qaba meeshaa kanarraa maal qaba ee dhugaa mana abbaan mana bahuu deemtan naan jenne gaafate bahuu hin deemnu majlisa kaan gurguruu deemaan jeen laa bahuu deemtan jee baharii bilbilee yeroo baharii bilbilu ani hangan dhufu akka meeshaan takka hin bahinii jeeni na fakkaata. Hanga bahar dhufu meeshaan takka hin baatu jee uummannis haala dhaabbachuu jiranii haa dhufu yeroo inni dhufe waan joolumaan laalla hanga inni dhufu qofaan taa'eetinis eeggadha. Akkasii hordoftaaf daawwattoota kiyya olaa ol seenuu jira. Isaa olaa jalaa sanbanii ol seenuu jiru harkee haa ol bahu. Meeshuma kana haa inni akkam na godhu fedha akkam na godhu deemaa meeshaa isin gurguratinii akka inni nagaan kan dadhabe dhiisi ani waa'ee isaas barbaadutti hin jiru eessa oolte eessa bultanii jechuunis hin jiru. Bas nagayaan ilmaan kiyya wajjin hin jiraadha nagayaan maal nan dhiisnedha. Ee ani fedhu mana nin jijjiradha fedhu meeshaa kiyya nin gurguradha kana waan inni isa galchus hin jiru. Nama dhiisnee eessa oolte eessa bulte jechuu nu dhiisnee namni akkami jiraata ree yoo usnees nun dhiisu. Ayyee. Maal ayyee? Maaliif meeshaa akkam godhu deemta? Akkam fedhan godhanii maal akkam godhu deemta? Maaliif ala dhaabu jira manni? Meeshaa fudhachuu deeman. Ta maal fudhata meeshaa? Meeshaa fudhachuu deeman. Akkam? Majlisa kanaan gurguruu deema. Gurguruuf maal dhabde? Waan dhabe moo? Eh? Waan hin dhabe naaf beeka. Jechuun maal dhabdee sanuma nee? Waan hin dhabe waan maal dhabe jechuun jirta ala jirta akka ani hoo amma dardara taatee war aluma ooltee bultaame Bar maal dhabde tamaam? waan hin dhabe Eh? maallaqa hin dhabe. Maallaqa hin dhabe? Eh. Kamaal? Maallaqumaan dhabe ree. Kamaal maal? Kamaal dhabe? Kamaal kan akkanaa kan akkanaa si maallaqumaan dhabe maallaqa hin barbaada maallaqa hin dhabe. Akkam? Jechuun maal dhabdee? Bar maaliif meeshaa gurguruu deemtaan jee? Niin meeshaan tun tiyyaami. Ayyee eessa dhaquu deemta meeshaa gurgurtee? Eessaan dhaqa? Meeshaan tiyya. Meeshaan tiyya gurgurreetan ka humna tiyyaa bitadha. Ka humna tiyyaa bitadha. Eh. Akkam meeshaan Ka humna tiyyaa Kana bitadha. eenyu bitee dura? Ha? Ni bita. Duraan bitee amma immoo Bitee. humna tiyya laalladhee bita. Meeshaan tiyyaa mishi mana kana keessa maal qabtaati? Ah, mana keessa waan qabu. Waan takka hin baasin jettee waan namticha tintee uummata dhorkee uummata dhaabbatuun Jechuun maali? meeshaa tanaati kopha qabdaa. Meeshaa Kophaan qaba, eh. Gurguradhu hoo Amma gurguradhu booda waan kophaan qaba. qaba. Lakki jechuun Amma booda kophaan qaba waan mana kanaa hunda. qabaadhu hayyatama. Kalas. Rakkoon ati meeshaa manaa gurguruuf deemtuuf maali? Maallaqaan barbaada. Naaf kan ta'a. Eh? Naaf kan ta'a. Gaafa bittu ati itti yaadee bite. Gaafa san dhiisii amma gaafa sana. Ayya, waan kanaan fadhee. Ka ammaa asoo jira. Waan kanaatiin fadhaa jettee tumaan si biteemi. Bara amma si waan yeroo ammaa asoo jira malee waan ammata meeqa Fatee dura asoo haasuma jiru. narraa baasin aare. Meeshaa tanaan fadha naa biti jettee tumaan si biteemi. Amma siinis hin Beeti jiru dhugaa siinis dhugaa meeshaan ta'e. jechuun danda'us nis hin barbaadu. Waan hin qabu xiqqeeffadheetin humna kiyyaan hin deebisee bitadha kan hin qabu gurguradhe. Akka biraatti. Akkam ta'uu danda'a meeshaa gurgurte. Ka humna kiyya laadda deebitee deeman jira. Humna kiyyaa ol. Humna kee ol mana keessa teessi sirran teessu sababni gurgurtuu koo. Maallaqan barbaade akkam jette. Kamaal. Kamaali maali? Maali gaafata kamaali? Tamam ka'ee maal maal barbaada? Eessa dhaquu deemte meeshaa gurgurte? Tanallee mana hirriibaallee. Eessa dhaquu deemti jira? Eessa dhaquu deemti? Lajji tamam meeshaa mana lachuu maaltu si gurgurte? Ni fedha gurguruu maal? Qurfaa humna kiyya laalladee mana xiqqaa laalladee mana akkasii kanaaf ilmaan kee kan dhugee agarteemi hangas kireeffadhee Qurbaa tokko sirra heddummaate dhugaa qurbaa shan sitte. Narra natti heddummaate. Sumaa kireessi gaafa nana an jiru ol gaafata kana. Ati jecha Faaxumaan mana kana galcha jettee san otu Faaxumaan irratti hin galchini si dura gaddisne gabbaane. Eefa deemuu deemta. Eh, Akkas sirraa Faaxumaaf baheera. bakka bante. Baneef mana meeshaa bitii fi haaree galfadhu mana si dhiise mana magaalaa guutu manni ka humna kiyya laalladeen kireeffadha tamam. Dama waan hin sin jiru. Ayya. Faaxumaan otumaan lubbuun jiru Faaxumaa mana kanatti hin galtu meeshaa sirraa gurradheetin waan kiyyees keessaa gurradhee Ayya. ka humna kiyya laalee manni goojjoon kaarabaatimi Hmm. maallaqaan galtaatu Eh. akkasiin si gaddisaa karaa. Ati imma Faaxumaa dheefa mana kana deemuu deemta. Faaxumaa ni fidde maa? Eh, Faaxumaa Faaxumaa- Faaxumaa miti akka Faaxumaa 10 daraddari Faaxumaan mana sodaa kana- namaan qabu Faaxumaan sodaa mana rabbii kana qofaan qaba baarkitaa deemuu deemta. sodaa rabbii qabanii sodaa ilma namaan qabu. Tamam hin sodaate waliillee. Ni Faaxumaa mana kana. sodaadhu gaa. Ay mana qurfaa kana hunda maalitti godha? Maatti godha. Humna kiyya naaf ijoolleen tiyya waan nuti olaalannee kireeffanne. Humna kee ati maal sirra jira qurfaayyoo yoo lafa taa'e. Sitti heddummaate. Maalitti godha? Har'aas buli borichi. Ona keessa maaliin godha? Ona keessa. Eh, waan humna keenya waan kafaluu dandeenyu. Nama si hirkachuun fedhan hirkoo namaa si barbaadu ni beektame. Eh, Ganaa harka keetti si ni eeggadhu. Hayyee. Akkasitti kan humna kee kan kafaluu danda'u akkasii kireeffadheetiin gala. Akkas immoo karaa biraa deemuu deemta. Karaa fedheen deemaa hin fedhe. Akkas yoo taate ree abrii ifuma teetiin fi qabda. Abrii Baar qaba, manni kun alhamdulillah. narra guddate mana tokko qofaan Amrii karaa maaliif qofaa si gaa nama haadha bulee oolu. Kibli Bakkee sana jira bakkee sana naan jenne amriin gaafadhaa ta'u. Kifilii takka qofa feetaami? Sanniin barbaada dahee. Siif ilmaan. Kifilii takka feetani? Uffatu lama uffatu sadiin hanga fedhee kireeffadheef ilaalle. Akkana. Anaa sidduu malaa mariin hin jirtu? Hin jirtu mala mariin dhumte hin gadda dhumte. Dangadda yoo. Anaa siditu waa takka hin jiru. Guyyaa jette san dhumte. Ati naan jee manaa siin jee. Anis jee atis jette waltaane jenne. Ni hin jiru gaan akka jiraatu hin barbaadu. Nama ala bulee oolu maaliif mara ala marii isa hojii godhaa? Akka jiraatu hin barbaadu. Hin barbaade? Taayi xiqqoo siin kabaju jira. Eenyu? Afaan hin daddaqin akkanatti. Haa sin kabaju jira. Afaaniin hin daddaqin akkanatti. Bar kabajaan Anna dhugaa bira kabaja kabajaa qabda taayi. na biras kabajaa qabda. Na qabda. biraan fixin. Kabajaa ni qabda. Garuu kabajaa namni na biraa qabu qabda, taayi. kabaja Akkaan ifollaan teessaa akkaan afaaniin siin loluumi taayi an kabaja na biraa qabda. ifollaan Kabajaa kee na biraan teessaa fixin. akka jaartii qabdu ilmaan qabdu ifollaan ta'e. Kabaja. Kabaja. Kabajaan gabaadha kabajaa alhamdulillah. Tamaam kabajaa. kabajni kee akkana biraa dhumu Kanas. godhin. Dhumusaa dhumuna dhumee Akkana barbaada. lililililil Dhumnaanu jettee afaan ililcha ililchuu akka hin jenneen waan sirrii si Waan duraan duraan hin waan beekne dhugaa si guyyaa keessaa baruu. liqimsuu hin dandeessu. Tamaam. Waan Amma duraan waan hin dhufteef maali? Waan duraan hin beekne Waan guyyaa dhufteef keessaa maali? baruu tan. Waan dhufteef maali? Irra deebiinsa qaddanii Amma taa'e. waan dhufteef maaliin jee? Jiruu ta'e hin balleessinii gaddaa. Jiruuti hin banne alhamdulillah jiruuti hin baddu ganaa bal'inatti baheetiin jiraachuu ta'a inshaallah. Gana bal'ina baatee jiraata. Eh. Taayi. Eh, An jecha san booda silaa naanaaf. Kana saamaa silaa kana asitti maaltu jira ilmaan nu jittu jira kalaas. Maaltu Siifin jira? dhiisa. Maaltu jira naaf? Siifin dhiisa. Ilmaan nu jittu jira. Siifin dhiisa. Nama ala galee ala bulu jiru dhalaa wajjin ni ijaarsa Siifin ijaa waliin dhiisa. maal na Anaa dhiisa? fi sidduu maan jiru ootte ijoollee sanuu siifin dhiisa. Ijoollee duyda bal'aan qabaa ilmaan Taayi. kiyya. Ilmaan kiyya duyda bal'aan qabaa. Ni dadhabee sin jee ilmaan Garuu kiyya. siin kabaja. Anaatti laffa ilmaan kiyya. Har'allee irra deebiinsa kadhadhaanii gad taa'i. Gattaa'e. Dhaabbadhu. Ani Akka bara kanarraa. gattaa'e maaltu si fide? Akkas hin fakkaanne kanarraa gad taa'i. Maaltu si fide jee? Kabajni. Ka keetiif fakkaata. Kabajni kee Kaatti osoo jirtu baala kanaaf duraan dhumne fakkaata. akhiratti gad taa'i. Keetiif Taa'i. fakkaata jee waan fakkaata jirtaatu. Akkasi. Eh? Keetiif fakkaataa mi? Kiyyaa fakkaata. Ajaa'iba qabda. Maaltu si gammade? Annaa si hedduu humaan jiru yoo ta'e akkuma naaf si hedduu humaan jirre san qux godheen lafa kaayee si garsiisa. Lafa keessa namni amrii jaarti silaa jaartii qaba. Ilmaan hin qaba silaa quba Waan qaba. naaf si hedduu Guyyaa meeqa kutaa oolee waan bulu. naaf si walii hidhaasan dhabamsiiseen si garsaanii taa'e. Maal? Kattaa. Yaa. Ani Ejaarsa kanaan na jaartummaa naaf si sodaachisin hedduu Kanaan na abbaa sodaachisin. abbaa manaa haadha Kanaan na manaa haaf sodaachisin. goote Na sodaachisin kanaan. nama mirga kee dhiibuu miti. Kalas. Gabaabdumatti. Mirga kiyya hin dhibin ammaa nagaan jiraachuu jira maaltu si fidere? Wayin naaf si Meeshaa naa gurguramtu maaltu si Wayin gee? naaf si hedduu jira jennu. Maaltu jira? Ilmaan ni Haadha jira. manaatii fi abbaa manaatii jedhee Ilmaan yoo ni akkasiin jira. jiru jette. Boo Ani ilmaan akkasan haadha manaa karaa abbaan haadha manaa akkatti haadha manaa tamaa soyita. Ati Tabi naaf haadha manaa haadha isa miti. Akkasi. Ati nuu beera na gubbaa fidde. Tamam. Naaf ati naaf haadha Nuu manaatii miti. daraartuu otuma siin jee haadha manaa irraa fuuteetiin abbaa manaa Ati naaf irraa haadha manaatii miti. miti. Akkasi. Miti. Haati manaa keessan Faaxumaan ni jirti. Akkasi. Qabadhee Faaxumaa. An karaa guutuun inni akkasi godhaa taa'e. Faaxumaa kan na goodire sodaan qabaan. Niyoo si obsee si obsee si kalas obsee kiyya dhumee amma. Dhumee? Dhumee. Dhumee jira. Amma maal godhuu dhufte? Meeshaa Haa, gurguramtu ibbaa haa gurguramtu. Ibbaadiluu deemta. Maal ibbaadila? Khayri maaliif hin ibbaadila? Ayyee. Maaliif hin ibbaadila minaa? Taayi naaf ati humaa walitti hin qabnu sana. Homaa walitti hin qabne hin Walitti hin qabnu. qabnu. Jaartii kee qabadhu. Lama godhadhu jaartii si hayyamee. Jaartii tabiraallee niin fuudha oon fedhe. Kudhaanuu fuudhire. Anaaf isii dumaan jiru. Maamaan jiru ilmaan nu jidduu jira. San malee Siif homaan taate jiru. akkas. San malee homaan jiru. Homaan jiru ree. Fatee ajaa'ibna harkuun teessu. Wanni ati jette guutuun naaf taati. Fatee ajaa'ibna harkuun teessu. Hawwannummaan ati jette guutuun. Yeroo gabaabduu keessa Nama ajaa'ibna mirga harkuun kee teessu. dhiibuu miti. Yeroo gabaabduu Wanni ati keessa. jette guutuun naaf taati. Yeroo Taaya gabaabduu ammoo keessa. ijoolleen jeeqin. Ijoolleen jeeqin. Hawwanni si himu. Ijoolleen Ijoolleen tiin jeeqin. qabdi. Ijoolleen tiin nagee qabdi. Ayyee. Siitiin himaa yeroo gabaabduu keessa anaaf ijoolleen kiyyaas bal'inaan nu agarta. Ijoolleen jeeqin isin arguu yoo feete isa deeyitaamsa Itoophiyaa bira dabartaa miti. Deemu yoo feete miti. Amma kun oduu baarsee arguu deemu yoo feete meeshaalee gurguradhu. Maal Meeshaa. guyyaa na mijjaa hin deema. Guyyaa na keessa dhuftee hin deema. Deemsa taatus. Itti deddeebite jecha kanaa taa'e. Itti haa deddeebi'ure. Nagayaan feetu iyyuu. La bahariin irra fuudhe. Nagayaan feetu. Ta biraa fide bahari. Nagayaan feetu. Maali Wali fiduu ta'a. Wayi ummaateeti. Baaruu wali fiduu ta'a. Umma- Sagal fidi waa. Ummaatii maqaan daa'ima. Kakaa sagal fudhire. Haadumaa akkasitti nama lakkaa oolti malee jaartii namaa lakkaa wajjin jirtu. Amma eegalee. Bal'ina bahi anafaati. Haali nageyaati. Si galte? Yaaboo taa'i. Bal'ina bahi. Taa'i oogutee nan oogusiniis waan Akka nu oogudaan. Amma eegami coontuu si dhufte. Waa sodaachisa godhu jirta walumaan addanaan. Sodaachisa. Waliin fidu deemaa. Walii fida baariin fida. Fatiyaan bar nagee fayyaan qaba. Akkam taate ree? Ha? Akkam taate? Walii miti laa dara dari jidduu taa'i. Ayyee. Akkana salphii qabsiisi. Ani moo. Akkam taate? Ani kana Ani akka ahli sagalee nagee. takka. Akka ati Ahli sagalee nagee. takka. Ahli Akka ati nagee sagalee takka anaafati. kan kannine si godheen si jiraachisaa taa'e. Ahli nageeti wayi. Akka ati Wannoo sagalee kaan takka. siree. Utuu bakka ati hin jenne si godheen si jiraachisaa taa'e. Akkam goote? Taa'e. San hin jirtu Beekaan haftee jallisuu san. jira. Sanaaf Beekaan ta'e. jallisuu jira. Sanaaf ta'e. Sana ahee utub jee liqimsan. Sanaaf Hin deemi jirtu amma. beekaan su jira. Hin jirtu san. Akka ati Godhuus hin kinnaa dandeessu kana. Wallahi. Wayii akka duraanii fatee ahee jettee liqimsee teessi immoo. Godhuu hin danda'u. Dhugaan seen. Godhuu hin danda'u. Hin dandeessu. Dhugaan Ama seen. Arra booda harakaata takka. Mee harakaata takka si booda argu. Waa harakaata akkamii? Hoggisu wallaalla. Harakaata akkamii? Eh? Harakaata akkamii? Maarreen hin jiruuf hin daaroon hin jiru tanaaf si bikka baar jiruus dubbiif dhaabbattu asii argu. Ani moo silaa dubbii godhadhe guyyaa dheeraa bakkee jirtu hunda dhagee jira. Eh. Dhufee achi si dhaabbadha. Garuu kanas murachuu kiyya kanaan hin beektu ati. Bareedaa akkasuma. Kanaan hin beektu. Bareeda akkasuma. Bakkee jirtu dhagaatti jiran aruusa jirtaa guban qaba. Bareeda akkasuma muranna. Yaa kanas ree. Murattee Akkana beeki. murattee baarumatti waa qabettee baar hin barbaadin. Maaliif sirraa qaba? Baarumatti waa qabettee baar hin Maalii barbaadin. qaba? Abbaa ilmaan kiyyaati si ta'u ilmaan kee dhufte nagayaan laaltee deemta ani nagayaati akkam nagayaa jirta fayyaa kanas. Biyya deemuu feeta? Biyya deemuu Biyyatti feeta? marii keeti malee nuun hin deeman hin deemu fedhe. Biyya deemuu feeta? Carqii lafa jirtus asuma dhiisi. Tarkii kam? Ilmaan kiyyaa daa'imman kiyyaas manuma kana keessa dhiisi. Ayyee. Raa fudhachuu feeta? Biyya deemtee hafuura fudhachuu feeta? Karaan sii bana. Karaan naa Dhaqee bikkan hin Akka hundatti karaan naa bana. Baariyyaayis godhaan oolu. Akka hunda Ayi. banaadha. Eh, Carqisa carqiin carqii fatiyaati. Carqii ati naddoo fiddee irra cafartus ni hin jirre gaanaa jirtu akkanatti gubee deema waan biraa hunda. Meeshaa fatiyaarra naddoo fiddee irra characharta. Wayi Maraatee dhugaa jirti. keeti. Maraatee Eh? jirti. Kayyoo qallaan isaan si Hin keessa. maraanne alhamdulillah fayyaa guutuun gaa jahaanuu fayyaan qaban. Dhugaan see. Fayyaan jaa qofaa mi'a. Ah. Jaa oli. Garuu meeshaa fatiyaan bar bayyanatti amma ka duraan gooloo irraa kaasan ka'ee Addaan jira. isinii fuudhuu deema. Gooloon irraa ka'ee jira fatiyaan. Addaan hanga hirkifta kana tana Na. lamaan fudhu. Tun ta garaa. Aannan Tun ta kana Faaxumaa. meeshaa haajaallee ittiin qabu garuu histi keetiin gubeen deemee gurgurachuu dadhabe. Tun Nafta teeti. fidde irratti hin Tun ta caffartu, daraartuuti. Tun ta Faaxumaati. Tanuma adda isin fuudhu. Daraartuu? Daraartuu bara mujrimummaa si gartee baaraa dhabamsiiftuun akka jeeru jirta. Eenyu? Daraartuu feetee jaalatteetu wal taataniiti. Takka waliin Daraartuu feetu ni fuutaa Takka feetu ni waliin fuutaa. taane. Ayar waa'ee beeraa keetiin harka Laal. fudhateetiin jira. Ayyee. Haa. Ayyee. Ol jiina laal. Maal? Meeshaa tanaan mana kana gabaa uummata Eedanuun baasee si garsiisa. Uummata deemtuun ulaa tana dura ammaan Eedanuun si garsa. Meeshaan asii fuudhee Eedanuun si garsiisa. Eedanuun si garsiisa. Eedanuun si garsiisa. Laa meeshaa si dhiseetin nadhoo fiddee irra caffartaa'u. Wayi. Sin hin geenye. Sin hin geenye sana. Waan sin geenye qabdu. Eenyu? Waan sin geenye qabdu. Faaxuma maallaqa qabdee as farrash ture. Fanduqa galu jirta. Farrashtee jirti Faatumaan. Fanduqa galu jirtanii. Isin garsiisuun dhabee bakka isin barreeyte. Hasbun. Yoo argu. Farrashtee jirti. Ani qubna gara akkanaan qabu. Horii achi dhaabbattan jechuuf hin dhiise malee. Eenyu? Ani waan akkana irraa dalagaa Yaa'iidhaaf. qabu. Ani dalagaan kiyyaa naaf kee. Taba. Atummaan Atummaani amma gabaabdu waa'ee meeshaa asuma dhiise. Meeshaa waan siggee qabu ba. Meeshaa fedhee danuun gabbaasee si garsiisa. Meeshaa waan dhiisii wal. Dhugaa seete. Akkamitti kana dhaadatta sana? Ijaan nama kabajuu jirta moo yoo. Gizee armallaa wajjin haala ooltee bultuu kabajaa sana isa keessa. Balbala makiyyaan bahin nagaa nu kanni. Takkaa lama jiin agarta. Waayee. Meeshaa kana edanuun baasee si garsiisu ta'anis fatiyaa miti yaa. Baasi na garsiisanii Ayyee fatiyaa miti gaa. Ala kanaan Qabaqaa meeshaati ati. Mana ni qabda maaltu siin ga'e waa'ee keenyarraa. Amma bar baasi na garsiisa meeshaa si hojii loloniiti. Baasi na garsiisa alaan jira. Anis ni gurgureetin mana qullaa kanan si garsiisu ta'a. Akkas hordoftaaf daawwattoota kiyya. Numaa'u nuu quban qabu kabajaa inni haasa'u kami. Guyyaa 3 maal ala jira. Ala jira kabaja. Kabajaa namni ilmaan jaartiin qabaa'u ni yaadanne kabajaa kam naa qabaare. Anis gaa meeshaan tiyya meeshaan tiyya feetu hin gurguradha. Fedhu asirraa fudhatin bakkee biraa kireeffadheetin isa agarsiisa. Kalas ana baar ganaa olii nu jidduu haa takka waan hafe hin qabu. Ilmaan isaati ilmaan isaa fedhu ni ilaala. Ani karaa ilmaan isaa hin dubbadhu. Gama kiyya immoo anaa fi baar ganaa olii jaarsaaf jaartummaa nu jidduu jira. Ani na bira jirtu dhumattee jirta gama kiyyaan dhumattee jirti. Gama kiyyaan dhumattee jirti. Inni ni beekaa ta'e. Harkateen addoo hojii haa jiraatu. Fatii ammoo nagaan jiraatti. Fedhu mana biraa kireeffadheetin gara fedhu manuma kana keessan ta'a. Fedhu niin gala karaan deemus niin deema. Mirga kiyya fedhii kiyya. Akkasii hordoftaaf daawwattoota kiyya. Agartanii jirtanii waan akka inni godhatuu jiru agartanii jirtanii. Garuu Fatiyaan dhugaadha. Amma dura obsite waa hunda calliste arra booda immoo wulii waan hin dalaguu deemu ani. Inshaallah bismillah bahar. Ilmaaniif maarree as naa kaa'ee deemu jaa kana naan jedhu kan ilmaan isaatu hanga harkuu dheebootuun isa godhu ta'an inshaallah bismillah.